Bismillah, Alhamdulillah, Wassalaatu wassalaamu alaa Rasuulillah, wa alaa aalihi wa ashaabihi wa man waalaah. Ammaa ba'd, Assalaamu Aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota TV Hamilton, sagantaan keenya guyyaa harraan tanaa sagantaa simannaa baatii Ramadaanaa, baatii kabajamaa fi jaalatamaa akkaataa itti simatan kan dubbannu ta'a. Hanga xumura sagantaa kiyyaatti naa waliin turaan affeerraa kiyya. Wanni Rabbiin nu uumeef hojii khayrii hojjennee haraama irraa fagaannee akka milkoofnuuf. Wanni Rabbiin nu uumeef hojii khayrii hojjennee haraama irraa fagaannee akka milkoofnuufi. Rabbiin ol ta'e subhaanahu wa ta'aalaa Kitaaba ykn qajeelfama samaaya Rabbiin ol ta'e subhaanahu wa ta'aalaa kitaaba ykn qajeelfama samii irraa nuuf buuse, akkasumas haqaa fi baaxila, khayrii fi sharrii addaan nuuf baase, akka ilmi namaa ittiin qajeeluuf baatii ykn ji'a Ramadaana kabajamaa kennaa addaa nuuf kenne. Akka ilmi namaa kan fagaate akka gama Rabbiitti dhihaatuuf, kanaafuu ji'a Ramadaanaa dursinee simachuuf ulaagaalee simannaa Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam ittiin baatii Ramadaanaa simatan hunda guunnee baatii Ramadaanaa simatuun nurraa barbaachisa. Baatii Ramadaanaa simachuu keessatti gariin namaa simannaa baatii Ramadaanaa keessatti haala garaa garaatiin simata. Gariin namaa baatii Ramadaanaa simachuuf dura dursee nyaataa fi dhugaatii garaa garaa akkasumas mana isaa qalama dibuudhaan qophaahanii simatu. Haala kanaan simannaa baatii Ramadaanaatiif qophaahuun sirrii miti jechuu osoo hin taane, dursa wanni barbaachisu karaa istiqbaala baatii Ramadaanaa Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam ittiin simatan sunnaa isaanii hordofuutu nurraa barbaachisa. Kanaafuu dursa irratti akka Rabbiin baatii Ramadaanaa fayyaadhaan, nageenyaan akkasumas gammachuudhaan ittiin nu gahu kadhachuun nurraa barbaachisaadha. Hadiisa Anas bin Maalik radiyallaahu anhu akka gabaasetti akkana jedhe, Ergamaan Rabbii sallallaahu alayhi wasallam yeroo baatiin Ramadaanaa seene akkana jechuudhaan Ergamaan Rabbii khadhatu jechuudhaan Anas bin Maalik nuuf odeesse, Allaahumma baarik lanaa fii Rajaba wa Sha'baana wa ballighnaa Ramadaan, Yaa Rabbi baatii Rajabaa fi Sha'baanaa keessa barakaa nuuf kaa'i, akkasumas baatii Ramadaanaatiin nu ga'i. Hadiisa kana Ahmadii fi Xabraaniitu odeesse. Simannaa baatii Ramadaanaa ilaalchisee salaftoonni yookiin namoonni gaggaariin ammaan dura dabran yeroo baatiin Ramadaanaa dhufuuf dhiyaate akka Rabbiin ol ta'e subhaanahu wa ta'aalaa baatii Ramadaanaa ittiin isaan gahu akkasumas akka Rabbiin Ramadaana isaan irraa qeebalu kadhatu. Kan biraa immoo tawbaa gama Rabbii deebi'uu, Istighfaara ykn araarama Rabbirra kadhatuu baay'isuu akkasumas dhiifama wal gaafachuu fi dhiifama waliif gochuudhaan qalbii qulqulluudhaan soomuuf qophaahu. Kan biraa ammas harka qalleeyyii yookaan miskiinotaaf waan isaan ittiin sooma qabanu isaaniif kennanii qalbii isaanii gammachiisuudha. Yaa obboleessa koo akkuma ati ji'a Ramadaana gahuuf gammaddutti miskiinonnis silaa argatanii, qabaatanii yeroo soommanni dhufu gammachuudhaan sooma qabanii silaa ni jaalatu. Maal godhuree Rabbiin quba harkaatu wal qixxeessee hin uumne wal caalchisee uume malee. Akkuma qabaataan jiru dhabaanis ni jira. Wanni Rabbiin ilma namaa wal caalchiseef namoonni qaban namoota hin qabneef ykn harka qalleeyyiidhaaf akka arjoomanii fi inni beeku isa hin beekne akka barsiisu, inni daandii haqaa ykn karaa dhugaa irra jiru isa jallatee jiru akka qajeelchuuf. Kanaafuu baatii Ramadaanaa simachuuf dursinee miskiina ykn harka qalleeyyii naannoo keenyatti argaman kan uffata hin qabneef uffata uffisnee, waan nyaatan namoota hin qabneef nyaata isaanii kenninee qalbii isaanii gammachiisuudhaan soomaaf haa qophoofnu. Rabbiin nama nagaan, gammachuudhaan, jaalalaan, kennannaadhaan sooma baatii Ramadaanaa gahu nu haa taasisu. Inshaa Allah obboleeyyan kiyya kutaa itti aanu simannaa Ramadaanaa kan jedhuun hanga walitti deebinutti, hanga sagantaa simannaa baatii Ramadaanaa jedhu walitti deebinutti, wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatu.